Yo, gammachuu ni gaafata, ayyaana ni gaafata. Bakka dukkanaa kana keessatti samii tokko jireenya bara baraa. Tapha kana miti uumama tokko jira maqaa iyyee. Jireenyi qabsoodha daandii jalaadha. Ibidda nyaachisuun garuu abdii dabaa jira. Abjuu gammachuu ayyaanii grind kuu irra jira. Ifa barbaadu garuu argachuun rakkisaadha. Ulfaatina kana lubbuu koo irratti argate gadiina harkisee marsaa keessatti qabamee garagalchuu hin danda'u. Hawwi samii yoom dhufa fiiguun dadabeera baay'ee natti dhaga'ama. Basoona konkiriitii kana keessatti sammuun koo dabaa jira. Deebii barbaadaa jira garuu argachuun baay'ee rakkisaadha. Yoo ifa gaafachuun baay'eedha. Moo halkan tuman qabne kana keessatti abdii xiqqoo qofa ka'uuf qophaa'eera. Dukkubii darbe ilaala eyye samii harkaan ga'aa jira. Gammachuu fi bara baraana waanan hawwu hunda from my being up high diiru jajabiisuuf qophaa'eera. Kanaaf amaana dhaga'i karaa kee waamaa jira. Jimaa olitti ifa faana gaahi yaa samii caalaatti dhaga'a. Bakka duubatti harkisee akkas rakkinaa dadabeerra. Yoomtaa kan ifa boroo addunyaa kana kunnamaa. Gammachuu ni gaafata, ayyaana ni gaafata. Bakka dukkanaa kana keessatti samii tokko jireenya bara baraa. Tapha kana miti uumama tokko jira maqaa iyyee. Ulfaatina harkaa fi harka amantaa akka ishiinsi irraa jajjabiisitu yaada kuuf hangafaa. Jireenya koo fi tapha darbinaa. Gammachuu ni gaafata jajjaboo lallabaa. Yoo jireenyi qabsoodha si kaalchise ano